Yoi harka funeda wototab dagi fotota kenya daga fararre waqayyo bakku masinjirta nitti sini fa baajetu kuni qopii kessan qopii kan keshouti qopii semmo kan simbranga qatale kessan anaptamu lamuti saganta kan keshou kessatti qopii gingilcha jenno qabna gingilchan kenya marsa sadde tafar genye jirra marsa sadde tafan kuni dimma bolamma magarsati dimma bolamma magarsa mu tikko wanu jela derete kuta tokko kuta lama gone sini finne kuta Salgafaru makana kaya setam masit ima bola marat duban na wante evi agat umura saganta kenyat nuwalin turas ini jenna kasumas kopi kanke show kana yosi itu tolte sheri gochu ni rota kaya sembrangga YouTube channel di kenya gba murat tani se dim tuga jella kana yot tibutan subscribe go to wanu tojo nunduma salpati sembraga ay chura saganta kanke show arra kana kani karabati ufadu karabati sura tolala gara ke se dibbe kana wajin jede karabati kana mo sponsora gode kana rge gammachu jada ma gammachu ni abarrad abati as biya rjaina rati gammachu ni ga chi tajajela lim muzini qaba cleaning company qaba wan baye qaba wan tef obo gammachu gala to misin jeni dawototat dagge fitota kanke show youtube channel ike subscribe bi gochun mamilek anke show ta gingil chanke ni marsan sa gafaras dimmo bolamma magarsat dimmo bolamma magarsat en gadde irati ilalle bolamma magarsa ango bi yetti ogganon sun yero opido war katiko besana bolamma magarsat ifaw hanami bayen haw yumale bolamma magarsa ummata ko jalladdo ummata ko kabaju ummata ko amalana tikennate ummata ko wada galef kana kisa indemu ani as oromiyara turen oromiyara ti ogganse cima ijaru fedi fi hawwi ummata oromo ebu ummata oromo mo ebu basu sabako kisataye sabako isa namana gode sabako isa kabajana tuwi se kanaf debi se kafalun kabajana no bolamma magarsa wagadar bankana kisa wantinu ti hojjichature motumma gabron fata motumma ummata kenya hidatur motumma ummata kenya ra mila ciraature kana ariuture isanin arinera isanin mo arine ango argadde jere ani fige gubbada qurra ummata ko sanna daggefate qero isa sagale ko dagge isa ulfinanatti gode isa kabajana afkenne najalade me kanammo hojjechu fin qaba kan hojjechu fin moani oromiyara turun qaba oromiyara tigaru gafantru hojinko hojin mananko wanjal kam ne galmangau gafi ummat oromo wagga baradeera lubbun heddun ratti woregame lubbun heddun ratti arsate devisu ogalsa cima ijaru oromiya ratu runqaba ummata ko keessa hindemu ummata ko to jinan bareda ummata ko keessa tan bareda ummata na daggefate ummata ka bayana tore kana garu devise gamachi sunqaba hoji sadarbe ratti motumma isa gabron fata sana kufitu da foje chature ummata foje dembeku amma moyeron ummata foje du jerani obolamma magarsa jalala ummata saniti qaban hawwi ummata saniti qabani fitu oromiya rattafan garu oromiya ratti ro hafan kana wagga isa jal qabasana mumiche ministera hara doktor abiyi namoti bayen bekan duran Doktor Abiy ittana bolamma turan namni baayen imbeku ture ergi doktor Abiy ngara mumiche ministera tidufani garu hojin obolamma inni wagato kufasu mal ture obolamma magarsa ummata wal barsisu biyoto oromiya addadda ke safudani demani sabab sablam mota hojin awasa fa do daddada kani ummata hojin wal barsisu ture akkuma kalesna daggeffattani akkuma kalesna ajajama turtan harammo mumiche ministera kenya kana aggeffadda isaf ajajama mumiche ministera qamna jeranetu wal barsiaturan oromiya duwa ke samiti etiopia duwa ke samiti biyota afrika ras de maturan biyota europa ras de maturan aga america kana biyo state sadi afurke sa de maturan jechu hojin obolamman yerojel qabasan hojetan kana ture carra de biani oromiya ra taani hoji hojechu inargan obolamman mumiche ministera ummata oromo juwal barsisu daf ageti oromo bratakan ni godato vidi oromo ti amana hima chaturan ergi garu nano jedde jedani musagante fatani gara barcuma sani gara oromia gara presidentu ma saite dufani wan bratu samudate kanne ni sani ojino je chaturanis isan bra kafaman ogansa cima ogansa itita obolamman oromia rati ijaruf sagante fatan itti antu sani kan turte kanaka adde tayibava
kan akka doktor Warqineefa, kan akka injiinar Taakkalee faan Oromiyaa kaawamanii gara Finfinnee deemu, kan akka obbo Shimallis faa tiim lammaa keessaa kaawamanii muummicha ministeera duukaa olii gad deddeemu, kun hundumaatu isaan godhate jechuudha. Obbo Lammaa Magarsaas hoogganni haaraa obbo Lammaa Magarsaas tiimiin isaanii akka kanatti jalaa faca'e. Kunis kanumaan otoo jiru fonqolchaa biyya Sudaan mootummaa Sudaanii raayyaa ittisa biyyaa Sudaan keessatti godhame irratti wal qabsiisanii galgala tokkotti wal ga'ii gabaabdutti obbo Lammaa Magarsaa pirezidaantummaa naannoo Oromiyaa bakka inni turuuf saganteeffate bakka inni hojii uummataatti hojjechuudhaaf kaayyeeffate mul'ata saganamaa sanarraa saayitiima gabaabdutti irraa kaasanii ministeera raayyaa ittisa biyyaa godhanii mudan. Ministeera raayyaa ittisa biyyaa godhan yommuu mudan kana bakka inni nama arguu hin dandeenye, bakka inni Oromoo wajjin wal quunnamuu hin dandeenye, bakka inni namatti dubbisuu hin dandeenye godhanii qofaasaa ka'an. Obbo Lammaa Magarsaa kana booda Oromoo wal arguu hin danda'u, kana booda namni tokkotti dhaquu hin danda'u, kana booda nama dubbisuu hin danda'u, hojii uummata kaleessa waadaa galeef, hojii kaleessa hojjechuudhaaf saganteeffate, uummata isaa kaleessa dheebuu bilisummaa baasuudhaaf kaayyeeffate sanarraa gufachiisan. Obbo Lammaa Magarsaa yeroo Oromiyaa irraa kaafamanii ministeera raayyaa ittisa biyyaa ta'anii muudamanii sokkan sana keessas gammachuun qaban fedhiin isaanii hawwiin isaanii uummata Oromoo hojjechuu ture. Uummata Oromoo keessa jiraachuus ture. Oromiyaa irratti hoogganaa cimaa hoogganaa ittisaa ijaaruu ture. Fedhiif hawwii uummata Oromoo waggaa dheeraa lubbuutti kaffalaa tures deebisuu ture. Haa ta'u garuu bakka sanaa kaafamuu isaanii gammachuu tokkoon qaban. Yaa'ii ariifachiisaa arfaffaa waggaa arfaffaa caffee Oromiyaa shanaffaa irratti gadi ba'anii uummata Oromoo isaan abdate uummata Oromoo isaan abdate utuu abdiisaa sana galmaan hin ga'in biraa deemuttis uummata isaanii dhiifama gaafatan. Daawwattootaan dhaggeeffattoota qaanqee show YouTube chaanalii keenya subscribe gochuun maamila qaanqee show ta'a. Uummanni keenya baay'ee nu abdatee abdii guddaa nurratti gatee waa baay'eetu eebotuu etuu beela'uu nu eegaa turee jira. Nus hawwiin keenya beelaa fi eebuu uummata keenyaa baasuudha. Kana godhuudhaaf waan baay'ee hojjenneerra. Jijjiirama baay'ee finnee jira. Geeddarumsa baay'ee finnee jirra. Haa ta'uuti garuu har'as yoo ta'e uummanni keenya dheebuu isaa hin baane, beela isaa hin baane. Haala keessa turree fi haala rakkisaa keessa dabarsine walii wal bira qabne olaan uummanni keenya hanga nurraa eegu hin hojjenne. Nus hanga ofirraa eegnu hin hojjenne. Haalli keessa turre rakkisaa waan ta'eef. Kanaaf waan hojjenne akkuma jirutti ta'e uummanni keenya waan inni nurraa eegee etuun hojjetiin hanqatee hafeef maqaa koo maqaa garee mootummaa naannoo Oromiyaa na waliin hoogganaa tureen uummata keenyas dhiifama gaafachuun barbaada. Haala hundi keenya keessa dabarsine, rakkinni nuti keessa dabarsine, dukkanni nuti keessa dabarsine, ba'aan ulfaataan guddaan nurratti kufee nuyi keessa dabarsine baay'ee guddaadha. Baay'ee ulfaataadha. Haa ta'uuti garuu harakkannu haadhamaan iyyuu malee hunda keenya asis kan nu dhaabe asiinis kan nu ga'e saba keenya saba Oromooti. Itoo Oromoon nu biraan dhaabbannee qeerrooniif qarreen Oromoo beekaan Oromoo guutuun itoo nu bira dhaabbatee humna nuu ta'e jabaadhaa itoo nuun hin jenne waggaa lama sadii mitiitii guyyaa lama sadii hojjechuu hin dandeenye. Kanaaf iyyuu milkiin keenya milkii dhuunfaa keenyaa garee keenyaa qofa otoo hin ta'in kan saba Oromooti. Kan qeerroo fi qarree Oromoo hundaati waan ta'eef sabni Oromoo nu bira dhaabbatee dhalasaa nu godhate nu gorsee nu gargaaree hamma tokkos haa ta'u akka nuti hojjennu nu taasisu isaatiif carraa kanaan Oromoo guutuu galateeffachuun barbaada. Dhiifamaaf galataadha uummata isaaniitiif. Uummata isaanii dhiifama gaafatan uummata isaaniis galateeffatan. Ani bakka kana kan hin dhaabbadhu gootummaa kootiin miti. Ani kan hin bakka kana dhaabbadhu ofii kootii hojjedhee miti. Uummata kootu asiin na dhaabe. Uummata kootu carraa naaf kenne. Uummata kootu bakka kana akka hin dhaabbadhu na godhe.
ummata ko ngalateffadda hojii darbe utuu hin hojjetin hafuu kootti immoo dhiifaman gaafadha jedha obbo Lammaa Magarsaa. Sana duwwaa miti mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo sana turanis bifa adda addaatiin kan hin tarkaanfii isin irratti fudhadhe kan natti gadditan kan natti ciniinnattannoo jiraattanis dhiifama naa godhaa yemmuu isaan dhiifama gaafatan nageenyeerra. Oromiyaa sana keessa akkasitti galte dukkanoofte sana keessaa baasuudhaaf hojii baay'ee nurraa eegga ture. Hojii baay'ee nurraa barbaada ture. Hojii jechuun murtii gurguddaa tarkaanfii gurguddaa fudhachuun nurraa eega ture. Nurraa barbaada ture. Etuu sana hin goone taane har'a ifattiidhuma arganne kanayyuu argachuudhaaf baay'ee rakkanna ture. Sana keessatti akka mootummaattis gareedhaanis haa ta'u akka pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti murtii hedduu dabarsaa turee jira. Murtii hedduu murteessaa dhufeera. Kana godhuun nama iddoo sana taa'ee argeef, hubateef, tilmaameef barbaachisaa fi dirqama ture. Hoggantoota baay'ee irratti tarkaanfii hedduu fudhannee jirra, fudhadheen jira. Dhimmoota garaagaraa irratti murtii garaagaraa, murtii gurguddaa dabarseen jira. Yeroon kana godhu eenyuun iyyuu jaalladhee, eenyuun iyyuu jibbee utuu hin ta'in kanan ilaalaa ture Oromoo fi Oromiyaa. Rakkina Oromoo fi Oromiyaa waan tureef warreen beekees, dogoggorees isin muufachiise tarkaanfii kana keessatti, murtii kana keessatti hoggantoonni baay'een, namoonni baay'een akka jirtan nan amana. Yaadi koof murtiin koo Oromiyaa fayyisuudhaaf, Oromoo fayyisuudhaaf akka ta'e akkanaa hubattanii fi carraa kanaan namni ani miira keessan tuqe isin miidhe yoo jiraate dhiifama akkanaa gootan carraa kanaan dhiifama gaafachuun barbaada. Walgahiidhuma kanarratti ture bakka kamiyyuu hadhannu waan fedhe yoo ta'u bakka kamiyyuu walgahiidhuma kanarratti ture obbo Lammaa Magarsaa bakka kamiyyuu hadhannu ergama kamiif iyyuu adeemnu kan nu ergate kan ergamuu fi qabnu gooftaan keenya uummata keenya isa ganama jenne sana uummata keenyaaf hojjechuu qabna jedhan waadaa ganama uummata keenyaaf galle sana galmaan ga'uu qabna jedhan kaayyoof akeekni keenya asirraa yoon kaafame iyyuu uummata kootiif hojjechuun qaba bakka naqeettiin saba kootiif hojjedha jedhan obbo Lammaa Magarsaa. Wal deeggaranii wal hubatanii gamaaf gamana soo dhaabbatan humna tokko ta'anii hojjechuu yeroon kun kan gaafatudha. Dirqama hunda keenya irra jiru waan ta'eef anis gara federaalaa yoon deemes hoggantoonni haaraan naannootti yoo dhufanis waliin taanee qabsoo saba keenyaa qabsoo uummata keenyaa ceesisuun dirqama keenya waan ta'eef hundi keenya hoggansi sadarkaa sadarkaadhaan jirrus kana barree nama tokko ilaaluu itoo hin ta'in. Nama tokkotti ba'aa baachisanii irraa galagaluu itoo hin ta'in galgargaaranii dirqama seenaa qabna waan ta'eef qabsoo saba kanaa qabsoo sabni kun dhiigatti kaffale lubbuutti kaffale itti dhama'e akka inni galmaan ga'u taasisuudhaaf tokko taanee humna tokko taanee irree tokko taanee hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef hoggantoonni haaraan dhufanis kana hubatanii akka hojjetan abdii guddaan qaba. Hoggantoonni haftanis wal gargaartanii humna tokko taatanii humna tokko taanee wal gargaarree wal deeggarree qabsoo saba keenyaa fi ergama sabni keenya nutti kenne galmaan ga'uudhaaf haa hojjennu jedha. Ergamni obbo Lammaan uummata isaan harkaa fudhatan dheebuu hawwii bilisummaa uummanni Oromoo qabu kana baasuudhaaf suna ganni dhugoomutti abbaan fedhe yoo na bira gane abbaan fedhe yoo na bira deeme abbaan fedhe yoo akka fedhe ta'e dhuunfaa kootti illee ta'u. Wanti kun amma ni dhugoomutti qabsoo qofaa koollee itti fufuudhaaf ani qophiidhaa jedhanii yeroo lammaffaaf uummata fuulduratti waadaa isaanii haaromfatan. Bakka kamiyyuu haa jiraannu, bakka kamiyyuu haa deemnu, eessattuu haa hojjennu, eenyuufiyyuu haa hojjennu, kan nu ergate, kan bakka nu buufate Oromoodha. Eessa soo deemne, bakka kamii soo deemne kana dagachuun salphina. Kana dagachuun of dagachuudha. Har'as pirezidaantummaa irraa ka'ee bakka biraatti ergama biraaf haa deemu iyyuu malee ergamni koo kaleessaa har'as hin jijjiiramu boruus hin jijjiiramu. Qabsoon saba keenyaa hanga galma ga'utti eebuun beelli saba keenyaa amma inni dhugoomutti qabsoo kaleessa jalqabe akka dhuunfaa koottis boruus kan itti fufu ta'uu isaa kabajamaa caffee keenya fuulduratti ibsuun barbaada. Obbo Lammaa Magarsaa ergi Oromiyaa irraa kaafamanii
ministera raya tesabiyati ol demanis ummata rana dancitan ummata kale sahawaturan ummata kale sawada galanif ummata kale sa ebun nikabu belan nikabu bela basuf ebu basuf kayye fatanira addan kutaman oromonis bakka adda addara kanneno busagale bolamma dagu barbada ne dunis iya fachu jalqaban sagaleno bolamma sin nagam halli bolamma ke sejeran namni hubatu fisinjiru oromona lagaru obbolamma gafata Oromia ke seti hidan hammati demte dargaggesi qeron kaleso bolamma magarza gachana ke nijeran mana hidat guramu jalqaban gole oromia to kutokko ke setis lolli jalqabe hati oromo ammas debite bou jalqabde oromo ngaru obbolamma magarza tiwan amana ke natef obbolamma ne sejere jere iyafachu san nimne obbolamma nes gadibani dubbatan wan san ke sejeran isane frabbidu watu be kawan def Yeroo rumah kana keessa ture fincilli adda kan jalqabe ajjeechaa juwarmaa madirratti aggaameen wal qabate oromiyaa ba'aa keessatti hiriirri guddaan geggeeffame lubbuun namoota hedduus galaafatame yeroo kana ture egaa muummee ministeera biyya keenyaatiif obbolammaan magarsaa kan barbaachisu bakka obbolammaan magarsaa dhokate gadi fidanii uummataaf hundura fudhatanii deeman obbolammaan magarsaas uummatasaa uummata oromoo jaallatu fuulduratti miidiyaa argateen carra argaten waan tokko jedhe yeroo lafti gubattu wal barbaanne yeroo lafti qabbanooftu immoo wal nyaanna jedhanii haala keessa jiran uummata isaaniitti akka kanaan himatan gaafa lafti gubattu wal bira dhaabbanne gaafa lafti qabbanooftu deebinee wal dararra yoo taane waan kaleessaa daganneetu quuqamaa fi aantummaa saba keenyaa daganna yoo taane hin ta'u yeroo lafti gubattu kan obbolammaan magarsaa barbaadamanii of fundura buufamanii gara oromiyaatti qajaalamu yeroo lafti qabbanooftu garuu darara addaa keessa akka isaan jiran obbolammaan magarsaa uummata isaaniitti dubbatan sana duwwaa miti waadaan kaleessa uummata keenyaaf galle waadaan kaleessa uummata keenya harkaa fuune galman geenye kaayyoon keenyas as geenye dhaabbannan turre rakkoo ciccimtuutu nu gidduu jira ODP gidduu rakkoo hamtuutu jira jedhanii miidiyaa argataniin carraa argataniin saba isaaniitti taasa'an. Ammallee erga miila hiikkachuu jalqabneeti hidhaa ofirraa hiikkachuu eegalle malee xaxaan nurra jiru shirri nurra jiru dabni nurra jiru hedduudha bal'aadha jennee kan nuti dubbannu qabatamaan waan nuyi har'a argaa jirru kana shira guddaatu nurratti deemaa jira. Daba guddaatu nurratti deemaa ture har'allee. Sanatu nu hammacaa jira gamaaf gamana har'allee kun dagatamuun qabu. Kun akkamitti keessaa baanaa dhaabbannee wal mari'annee akkamitti ofirraa furree miila lamaan deemnee bakka barbaanne geenya kan jedhu dhaabbannee ilaaluu fi wal mari'achuu danda'uun walitti dubbannee wal deeggarree wal gargaarree waliin hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Deemee rakkoon keenya ammallee qe'ee keenya keessaan baane iddoo biraatti quba qaburra of keessa ilaaluun ammallee nu barbaachisaadha. Keessumaa warri biyya kana hoggan dhaabbannee har'allee ilaaluuf ilaaluun dirqama keenya. Kubni jabduun har'allee waliin dhoksine isin dhoksuus kan nuti hin barbaanne dhukkubni jabduun har'allee nu keessa ODP keessa hin jirti. Rakkoon jajjabaan nurra jira dhugaadha. Kana haaluun qabnu haaluun nurra hin jiraatu. Asiif achiin kan harka nu harkisu kan miila nu butu waa hedduu jira. Sababa kanaan wantoonni kaleessa waadaa walii galleeyyuu etuun raawwatiin etuun xumuramiin as kan ga'an. Obbolammaan magarsaa yeroo pirezidaantii naannoo Oromiyaa turan sana uummata Oromootiif waadaa hedduu galan amaanaa uummata harkaa fuudhaniiru. Hawwii dheebuu bilisummaa uummanni isaanii qabu kana dheebuu baasuudhaafis uummata isaaniitiif waadaa galaniiru. Kaleessa gaafa qabsoo kana waliin qaban jalqabnu gaafa gadi baanee qaama falmuu qabnu lubbuu keenya laannee falminu kan waadaa walii galle as geenya dhaabbachuuf hin turre imaanaan isin nutti kennitan kana qofa hin turre imaanaa guddaa ture kan nutti laattan waadaa gurguddaa walii galle baay'een isaan raawwanne kan isin hin soofnu hin taane eenyu yoo ta'e eenyu qabsoo oromoo as ga'ee iyyadda'ina qabsoo oromoo fuuldura eenyu dhaabbachuu hin danda'u har'a
enyu jiru fuuldura dhaabbachuu hin danda'u. Hireen qabsoo Oromoo jiraachuu fi dhabamuu lammaadhaan hireen qabsoo Oromoo jiraachuu fi dhabamuu Dr. Abiyyiin kan murtaa'u miti. Miliyoonotatu qabsaa'ota miliyoonotatu jira waan ta'eef eenyuyyuu har'an tuufachuu barbaada taanaan fudhataman qabu madaallii kamiin ulaagaa kamiin har'as gabroonfataa kaleessaa nutti deebisuudhaaf hawwa yoo ta'e Oromoo fi Oromiyaa gidduutti fudhataman qabu iddoon qabu ta'uu hin danda'u. Nama hunduu kana baruu danda'utu irra jiraata. Barrisaaf jabannisaa irra darbee jira. Dhaloonni har'a jirru dhaloota kana baachuudhaaf qophii qabnu miti nuti. Mirga keenyaaf jennee bilisummaa keenyaaf jennee eenyummaa kabaja sabummaa keenyaaf jennee gatii kaffalle namni kamiyyuu gatii nuun kaffalle. Kanammoo dhiiga keenyaan qabsoo keenyaan hin eegganne ammas har'as borsoo ta'e kun beekamuu qaba kun hubatamuu qaba. Kun daangaa nuti bira darbuu hin dandeenye. Daangaa irra ce'amuu hin dandeenye. Har'as abbaan barbaade kan inni hubachuu qabu. Wanti Oromoon hin feene nuti fe'uu hin dandeenyu waan Oromoon hin jaallanne nuti jaallachuun hin dandeenyu nuun malu hin ta'u kanatti deebi'uun nurra jiraatan jenna. Hanqinni jajjabduun dogoggorri jajjabduun nu keessa hin jira irrallee hin jira. Kanaaf kana waliin dhaabbanne ilaallee walitti dubbanne kunin ta'a kunnuun ta'u kuni nuu mala kunu nii malu jennee walitti haasa'uu danda'uutu nurra jiraata. Walitti dubbachuu danda'uutu nurra jiraata. Obbo Lammaa Magarsaa yeroo pirezidaantii naannoo Oromiyaa turan sanatti amaanaa guddaa uummata Oromoo harkaa fudhataniiru. Har'as fedhiif hawwiin isaanii uummata Oromoo dheebuu bilisummaa qabu dheebuu baasuudha. Amaanaa akka ODP'tti uummata harkaa fuune akka ODP'tti utoo hin deebisin ODP diinnee yoo deemne balaarra buuna jechuun mormuu isaaniitiin mootummicha keessatti akka diinaatti ilaalamaa jiru. Nuti hooggantoonni Oromoo sabni Oromoo nu amanee gaaffii gurguddaa Oromoon nu amanee nutti kenneerutu jira. Isinii deebisna jenneenus waadaa gallee fi gaaffii kana uummanni keenya kan nutti kenne OPDO kaleessaa maqaatti geeddarree ODP goonee ODPtti kan kenne gaaffii koo kana 1, 2, 3 jedhee lakkaa'ee na deebisaa kan jedhe paartii akka biyyaatti amma hundaa'e kanaan itoo hin ta'een ODPdhaani. Kanaaf gaaffii saba kanaa itoo nu hin deebisiin kana godhuun sirrii miti waadaa nyaachuu ta'a. Kanaaf iyyuu akka lakkaa'ee nutti kennetti nu deebisuutu nurra jiraata kan jedhu. Inni lammaffaa paartii kana walitti baqsuun yeroo isaa miti balaa baay'ee qaba. Yeroo cehumsaa keessa jirra. Yeroon kun yeroo ergisaati malee yeroo keenya miti. Yeroo ergisaa nuti amma hoogganaa jirru kana keessatti immoo rakkinoonni baay'een gamaa gamanaatiin mudataadha kan jiran. Kanaaf yeroo cehumsaa kana keessatti waan haaraa qabatanii gadi ba'uun yerootti eksperimenti goonu miti. Yerootti waan haaraa qabannee baane otoo hin ta'in rakkinoota jiran sana keessumaayyuu wanti nu irratti xiyyeeffachuun nurra jiraata. Sababii kanaafis uummatarraa miidiyaarraa ugguramanii jiru. Yeroo lamaa olis ajjeechaa lubbuu isaanii irratti akeekes galma hin geenye. Obbo Lammaa Magarsaa haala hamtuuf haala jabduu keessa jira. Uummata keenyatti haa deebinu. Uummata keenya haa dhaggeeffannu. Waan uummanni keenya barbaanneef hin jaallanne hin hojjenne ammaan booda jennee akka kanne uummata kana fuulduratti. Uummanni kunis nu amane. Amma yeroo kana keessa dhaabanne waan haaraa qabanne yoo gadi baanu uummanni kun baruu danda'utu irra jiraata. Beekuu qaba. Hayyuun biyya kanaa beekaan hawaasni goda jiru baruu danda'utu irra jiraata. Wanti kun nu baasamo nuun baasu nuu tahamo nuun ta'u hanga jedhutti ilaaluu danda'utu irra jiraata malee namumti muraasti as keessa teenyeeti hodhinee fi itti ta'es ta'uu baate uffisuun nurra hin jiraatu waan ta'eef uummata mitiiti. Anumaafuun hangalle sirriitti. Hoggansuma sakaaniifuu sirriitti hin galle ariitiidhaan kan inni ta'e kun immoo deemee bu'aa fiduu danda'a jedhee hin dhamanu. Bar tokko bara pirezidaantii naannoo Oromiyaa turan waa'ee aangoorra turuuf waa'ee aangoorraa bu'uu waraaganii turan. Aangoo jechuun waan akka fooqee guddaa tokkotti bahaniiti. Kanaaf kan naa gala. Gamoo guddaa dheeraa al tokko utaalanii bahuudha. Garuu akkamitti utaalama? Masalaalii irra ejjetanii itti bahan tu jira gaafa aangootti baatu. Homaa xaarii tokko malee rakkoo tokko malee gamoo dheeraa masalaaliin jala sii dhaabbateetu irra ejjettee kan itti baatu.
ango kana gamod ertu kana masalali dan ejette qalbi dan bate kana yom bu qabda gafa etu masalali sun sijalan kai yo sanate akuma qalbi dan ejette etti olbate qalbi dan ejette iddo ke duritti buta yechu gafa atif gamod era sanarra etu tesu masalali sun sijalakaate mal tu dufe jechu angon kan kabajake ulfina ke update radar batam ta yechu gafa darbatam tummo mal ratta ka kuftu beget kanad kana kesa bahu dandau tu nurajrat ango obolamma magar sa yeddu gala doma jawar mahammed activist jawar mahammedis why obolamma magar sa tikonu jere achu marran dabalota odp tim gorsi ankabu be careful namni nama isan gode duwan sinjera namni oromo ke tetarra ke sam mata ul qabatan isan de mangode more than anyone lamma magarsati gara garma fedes yo qabatan kabajasan ipsu dendaw qaban the father of oromumma benya adme ato lamma magarsana nebaro selezi kelawtu bwala le dr abi tilik credit misettaw neger ihe oromumma mibalawun mesababaru ሰባብሮታል ኦሮሚያ ሰባብሮታል ስለ አልሞተም በነገራችን ላይ እኔ እንደምንድነው መመስለው በተለምዶ የሚባል ነገር አለ ሜቢ ሰምተው ይሆናል አይጥ ድመት ዘጠኝ ነፍስ አላት ይባላልና ኦሮሙማ ዘጠኝ ነፍስ አለው እንደ ድመት መስለ ነው ዘጠኝ ነፍስ ቢኖረው ዶክተር አቢ ስድስቱ ነፍስ ቀጥቅጦ ገሎታል ብዬ ነው ማስበው ሶስቱ ነፍስ በሶስቱ ነፍስ ነው የተሯሯጠ ያሉትና በዚህ ትልቅ ውለታ ነው ያለው ባንድ በኩል አሁን ለማን ስናስበው ዘ ፋዘር ኦፍ ኦሮሞማ ነው አብይን ስናስበው ኦሮሚማን ድምጥ ማጡን ለማጥፋት ከዘጠኝ ነፍስ ስድስቱን ነፍስ አጥፍቶ ብልጽግና መደመር የሚባለውን ሐሳብ ያመጣበት ነውና ከዚህ አንፃር ስናየው በተለይ የዶክተር አቢ ጎልቶ ቆጣ ኦሮሞማ ከዘጠኙ ስድስቱ ሞቷል 3 4 ያለ ይሄዳል ይሄ ማለት እንግዲህ ለምንድነው ዶክተር አብይ ይሄን የሚያደርገው ራሱ የራሱ ጥያቄ አለ እንዴ እኔ በተደጋጋሚ ይላለው በእርተኛ ነው ይያላምንም ወን አረ ሰረት ዱለሙ አከሩን ፈተዋን ሰጅበኔ ፊሚቲ ኤጀኖ ኦሮሞ ዋን ጨለቂሲሴ ኤጀኖ ወሬ ገምቶን ከኝ ወጋሽን ተማፍ እረት ወሬ ገማድረንሰን ጋኑ ዲዴ ዳበቴ ዋን ፈልሜ ዱል ሊሆን እንደፈረት ወደማጅሮ የቹዳ kuni garu akkaisa yaadanitti oromo ke satti kani isajibisi sutayna timullatu durira kase worri oromo ogan oromo ratti fatu wanni sanu batin oromo wanto kubatera namni san farsan ironde jehkitira kala mutera namni san abararimmo oromo onne ke sakka gadisen godere yechura dulli turbano tadarbe kana ke sarat godame lamman duro onne oromo ke jira duka oromo titta ka gadisen kan godeda kanafamo daloni ala du wa ba ye barachu dandaw da qaba jarri haga fede lama baradar be farsa turan har dagaru e jenno ni fulaten ar qofa mit bayda wet du la turani ergaini di moromo rachichu e galias ba ye rat du la jirani duris haga samara yala rankabani amas dulo befasani intinde majirani dawotu takenya wanu dawotane gudda singalate fannagin gilsha marsa sagalfana sumuratrawote da marsa kudai naga wulde binun naga waqe onnu jiraada zinenjanna